12 irraa qabeeti hamma 12tti haraminnaan jira. Dhageesse? Gama soomanaati immoo ammas jechuun haraaminnaa biraatu seena jenna. Eega xulu'a fajriitii ammas haraaminnaa biraatu seene ba. Suni kafaltiiuu qabaa mire? Kafaltii sadarkaattii qabaa jechuun inni sun. Kuni kafaltii osoo hin ta'in yoo haraam seene numa dilaaye malee gaari kafaltii qabaatu osoo hin ta'in 12 irraa hamma 12tti. Kasan uggirra ka jiru. Saniitu uxilla lakum leeylata siyaamii ta'ee mire. Wannumaanuu fal'aana baashiruun ajajni kun wanni sunna gartee halaalinatti deebifneef jechuudha. Waajibinnaa mitii wanni nu jechisiise maali? Uxilla lakum leeylata siyaamii kana. Akka kanaan nu jechisiise jechuudha. Maaliif haruu waa ashiruuhunna bil ma'ruuf hogguu jettu ijoollee matni buluuqa irratti maal kaaf? Isii dalaguu waajiba jedhani. Isii dalaguun sun gaa amma namuu soomanatti jira. Hanganatti wanni firinxiixxeef maali? Jira. Halkanis gaa wanni waajiba ta'u jechuuf hin jaagaa. Hanga baatii kana malee baatii 11tti jiraami namichi kun. Tanaafi ajajni kun uhillaa kanaatu saarifa isaa ta'eedha kan jennu. Akkuma ammaan duratti kan dabre sani saarifa argannaan irra murteessine sani bifa sanitti akkasitti ilaalla jenneetti ilaalla. Inni bifa kana isa nyaatati malee. Inni nyaataa yoo rafuu baatan yeroo namni furu san nyaatuu ni qabanii magriba irra galanii. Yeroo namni nyaatu sanuu yoo hirriibni irra dhufe odoo nyaata eeggatu kunummaa nu haraam jedhe. Hiraamni duraanuu jiru ta'e. Hirriibni booda kana dhufee bara. Kana maaltu argamee jedhan. Namni guyyaa dalagaa ooleeti kun matnu hadiisa keessa jira mutasala keessa. Haa guyyaa dalagaa ooleeti asaabichi galee jaartii waan qopheessine osuma eeggatu magriiba boodan hogguu dhufu hanguma xiqqishatu hirriibni kan irra dhufe. Nyaata sanii san argan hiraamni hogguu san hin jiru. Kana miti re? Farqu faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaabi kopha qaaraatiin ijoollee mutasarra nawaa keessattis hogguu duraa bifa kanaa ture jechuudha. Hiraamni sunis hin jiru guyyaa dalagaa oolee hiraamnichi duraatis wayi jira. Nyaata bichaa jiraami namichi guyyaa keessatti gaggabee qofa. Sababa saniin furmaanni kun ta'eera. Namni dhumu jiraami. Gartuu ati hatattamatti furmaata godhu godha mootummaan arshiidha. Yaa wati dubbisee galta. Akkasa jedhe duuba. Haaya mee eessa jirra ati immoo. Haaya waati immoo duuba guuttadhaa yaa'ii. Ajjee guuttadhaa ajjee guuttadhaa yaa'ii. Hajjii guuttadhaa hajjii guuttadhaa yaa'ii. Hajjii guuttadhaa hajjii guuttadhaa yaa'ii. Mee karaa dabarsisan irratti waan takka jeesa. Amma gaa ka'alii qaburraa adda lamee jennee nuti haasofne. Aaya inni immoo jam'ii eenyuti? Jam'i eenyuti ka adda lame kun amma? Wa ammaa ukaruun jam'u ukraa jee. Mu'annasii eenyuti? Mu'annasii aakharii. Haaya. Duuba asliin isa aakhariidha. Mislu afdalii kana. Wahuwa jechuudha gaammaan tana af'alu tabdiil. Bidaliili tasniyati wal jam'i jechuudha. Haaya aakharaani je'eeti. O aakharaani min ghayrikum je'ee suuraa maa'idaa keessa ni qaba. Aakharuuna jira ammas. Haaya akka kana. Duuba wa ukhara ammas. Wahuwa jechuudha gaammaan tan isa kanaatu afale tabdiila kanaatu ashaddu ta'akhuran jaa. Waan ismu tabdiila qabuuf jecha. Ziyaadaatan. Wa bima'anaa ghayri illee ni ta'a jaa. Wa ukhrayaatu naasiin ammoo eel jama'aatul muta'akhiratu je'e. Gaariidha bareeda inshaallah. Wa'atimmu alhajja. وأتموا الحج. Wa'atimmu guuttadhaa duuba. الحج. Hajjii guuttadhaa hajjii guuttadhaa yaa'ii. والعمرة. Hajjii guuttadhaa wannumaan hin guuttanneef hin jiru. Hajjii tana guuttadhaa jeeyii yaa'ii masoo. Wal umrata. والعمرة. Umrallee guuttadhaa umrallee guuttadhaa yaa'ii. Maaliif? لله. Allaaf jecha guuttadhaa Allaaf jecha guuttadhaa Allaahumaaf jecha ikhlaasa godhaa guuttadhaa yaa'i. Hayyee Allaahumaaf jecha haaya guuttadhaa jechuudha duuba. Gaariidha, hajjii tana keessatti ikhlaasni ganda guutuuttis numa jiru isa osuma je'amu ganda keessa kophatti khassasanii dubbatuuno hajjii kanaatu hujiilee adda addaa qaba. Nama kanallee walitti nama naqullee ni jiraasa. Waa hayyumaa jira waan ta'eef bareechee jechuudha. Na haa arganii na haa dhaganillee dhiisee qixa sirriitti jechuu guuttatuu qabaa kan jennu ajajni itti godhamee jira jechuudha. Amma hujuma takka salaatallee maan ta'an yoo itti seente, haa ibaaduma takka hoo yoo itti seente guuttatuun dirqamoo jenna, guuttatuun dirqamoo jenna laa. Amma guuttatuu tanaan keessatti walitti ida'e malee, haaya inni kun umraan ni wajjabdii ni kenna. Yoo bakka dhaban, namni gaa bakka dhabe waayyuma qaqqabata jenne. Namni galaanni fuudhe hoomacha qabata jette Oromoon. Yoo san taate malee, waa itmaamaa keessatti wali sharrasiise malee, way waan biraa keessatti wali sharrasiise. Haaya kan umraan ni wajjabdi moo wajjabdu kan ifaa bilisaani adillaa ijoolleerraa hubattee murteeffata duuba akka kana duuba. Haa inni guuttatuu kun maali yoo jenne, akkuma gartanii wantoota dhoorgamaa ta'e kan sababa ihraama hajjiitiin ihraama umraatiin dhoorgamu meeqa jenne? Waa 11 jenne. Haaya san itti laaquu dhabuudhan jechuudha. Haaya sharxii isaa fardii isaa waan takkallee hir'isuu dhabuudhan jechuudha. Akkuma suuraa Baqaraa fa'atammahunna jennee dhiyoon tana Nabi Ibraahim irratti hin dabarsine. Haaya ammallee summa atimma siyaam ilalleeli jennee kaleen dabarsine. Umma kanaatii mire wayi waan kabiraati. Bifa kanaan akkasitti jechuudha deemuu qabna jechuudha. Warri garii immoo guguuttadhaa jechuun kun tamattu'an godhina qiraanan godhina warra jiru jira. Inni kun sirrii miti. Adilaan itti dhufti. Haaya akkasani duuba. Akka amma nuti jennu kana ifaa bilisaan bifa kanaan miiqaata irraa hidhatee bifa kanaan itti fufuu qaba kan jennu kenna duuba. Haaya akka kana. Man kana ma hadyun falyuhilla bihajji wa umratiin inum. Sunis wama sanitti ajaje malee, haaya maaliif ajajni achitti godhame jeegguu san quba qabdaa mire moo quba qabaatuu dhabuun hin mala, namni waa hin hubanne. Dakhalat al-umratu fil hajji ila yawm al-qiyamah hogguu jiru sunis jechuudha wanti jedhameefsi jira. Hajjii fi umraan fariidataani laa yadurruka bi ayyi maa badaataanu deefa jani. Al-hajju jihaatu wal umratu taxawwun jechuun kun sunis wanniidha jenna. Gaariidha. Laa waan tatamiruu khayrun lakum minhu. Haaya bal'inaan haasofne jechuudha hadiisa keessatti. Bal'inaan eega irra jenne boodaan waajibinnaa isiidha. Gara biratti ni raggaasifnaa mire ni raggaasifna duuba. Kanaafu jechuudha har'a kuni waama itmaamaa keessatti malee waan biraatii miti. Akkasii mire akka kanaan irraa galla duuba. Haaya gaariidha akkasan haa. Hadiisa jechuun bani al-islaamuutiif waa'ee maarijoo keessatti wayi jiraare achi keessatti dhufe, hadiisuma Jibriil keessatti kan jeeqoo shaazaa goone akka kana ifaa bilisaan seennee haaya baanaa waajibinnaa karuunima murteeffannaa eega yaa'ii guddaan ta'e boodanii akka san kun waa'ee itmaamati. Gaaf tokko haaya Salmaan Alfaarsi Abiddardaa zayyareessa isaa soomana qabu soomana fursiise, walaa tubxilu amaalakum jechuu irratti dhufa, laa ta'aruda beeyna aamin hogguu kasii ni danda'ani. Amma way guute, gaafas way guute, akka suni adillaan itti dhufee jira jechuu, bifa kanaan akkatti ilaallee bira dabarre jechuu. Fa'in uhsirtum فإن أحصرتم Isin yoo ni fi dhoorgamtan, isiniin kun yoo dhoorgamtan yaayi, isiniin kun yoo dhoorgamtan, isiniin kun yoo dhoorgamtan yaayi, akka kana dubbiin yaayi, isin yoo dhoorgamtan, isin yoo dhoorgamtan yaayi. فما استيسر Aaya dhoorgamuun kuni maalinii kan jennu duuba wanto isa kana akka abareechee jechuudha. Gaariidha. Isin yoo dhoorgamtan duuba maaltu dhoorgee? Isaarri kun kan rubaa'ii maal ta'uu qaba jenna. Kan rubaa'ii marada ta'uu qaba warra jiru jira. Kan sulaasii yoo aduwwi ta'a ka jiru jira. Kan rubaa'ii siran kun amma rubaa'ii gama. Haaya kan rubaa'ii aduwwi ta'a, kan sulaasii marada ta'a kan jiru jira. Lakki haaya cuftinuu ka maradaatiif jechuudha ka aduwwiitis walumaani tokko kan jiru jira. Bifa kanaan jechuudha gammaan tana seenamaa jira. Haaya amma lachuuna naaguu kanaa kana. Isin yoo dhoorgamtan, isin yoo dhoorgamtan yaa'i aduwwii yoo dhoorgamtani takkaa'uu fayyadaba tokko yoo nifi dhoorgamtan yaa'i. Maalirraa dhoorgamtan? Hajjii fi umrarraa duuba yoo nifi dhoorgamtan yaa'i. Akkasani dubbiini aduwwiin ka akkami duuba gaafa sulii Hudeybiyaa sanfaa rasuula fi asaabota dhoorgu jiraami gaafa aduwwiidha. Akkasanii saniifi jechuudha. Aduwwii fi jechuun fayyadamni illeen akka kana dhufa. Akkasii isin yoo dhoorgamtan yaa'ii. Hajjii fi umraa kana guuttatu irraa dhoorgamtanii bar hidhanneeti akka itti guuttannu wallaallee mire. Takkaa fayya dhabne takkaa xilaatatu nu danqe. Haya. Famasteysara. Famasteysara jennaani inni kun takkaa khabara qaddarraaf inni kun khabarumaa goona takkaa haaya takkaa khabara qaddarraaf jenna wama lamaan kana takkaa mubtadaa takkaa khabara goona fal waajibu waajibni Famasteysara fal waajibu faatichi irra na'e. Inni wajjabaa ta'e masteysara min alhadiyyi. Mastaysara min alhadiyyi. Wahuma duuba jechuudha. Hayyee laafe duuba wama duuba laafe duuba isin irratti wama laafe yaa'ee. Akka kanan godhe jechuudha. Inni tokko kami amma mutadaa'uun godhe. Fa'aaleehi jechuu akkuma dhiyoon tana jedduu itti turaa turre. Haaya fa'aaleehi masteessara isarratti tahaadha. Wama laafetu isarratti tahaadha. Akkasani. Amma lama kun iraba lama. Haaya takkama fuula goona warra jiru jira. Fanharuu jechuun qaala maseessara min alati isin irratti waan laafe qaraayaa'ee. Akka sababa sa'abaa jedhan kana isin irratti waan laafe qaraa jechuudha duuba. Haaya akkasani. Akkasanitti jechuun isin irratti waan laafe qalaayaa'ee. Takkaa'oo isin irratti wama laafe isin irratti jira duuba. Aseenuu wattaa olitti okiidi goona yaa'ee. Yasaruma kana irratti seesara iftiaala jaari. Akkasani duuba yaa'ee. Suni maalirraayi addaan hin deebifne maal taate yaa Rabbi. Ijaa'iba Rabbiiti dubbiin yaa'i. Famasteysara jechuudha. Wanni sun dhiiroo maalirraayi duuba. Min alhadiyyi. Min alhadiyyi jechuun jammu hadiyyatiin ka jennu kana. Wareegganirraa wareegganirraa. Wama laafetu duuba isa irratti waajiba yaa wareeggan irraa yaa'ee. Jam'u hadiyyatin goona. Hadiyyaa jechuun ma yusaaqu ilaa beeytillah subhaanahu wa ta'ala min badanatin aw baqaratin aw da'ani aw ghanam kana jenna. Har'a ammoo kami jennaan hadiisa qabnaami rasuula biraa waa qabna. Wanni nuti biraa qabnu maal asitti? Hadii musarii maal ta'uu qabdi jennee jirra. Re'eetii takka jenne. Re'eetii takka jechuun irra ol'aanaa isaati jenne. Akkasanii har'a gaala fi loon hin seennu yaa'i. Isiin loon naqxu duuba jechuudha riwaan Abii Daawud illee ni deebifti jenne. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Walaa taxliquu. Walaa taxliquu. Walaa taxliquu jennaan yaa'i. Isin duuba naa dinaa, isin duuba naa dinaa. Mataawwan keessani naa dinaa jechuun duuba mataa kana narraa haadi namni keenya numa jaamire. Muraanni maal itti fedha? Rifeensa itti fedha. Akkasanitti naa dina rifeensa. Mataawwan keessan hin haaddatani hin haaddatinaa yaa'ee. Maaliif jechuudha kana silaa hadii kana hadii qaluu kanaafi gaariidha. Mataa haaddatuu kanaan hiikkatan jenne isa. Akkasanii kana jenne musarii yaa musartoonni yaa hattaa yabluga alhadiyuu. Hattaa yabluga amma ga'utti duuba wareeggan amma ga'utti yaayi. Bakka isatti amma ga'utti bakka isatti amma ga'utti yaayi. Bakka tam dhiiruma filiilarraa jaale bakka halaalinnaa isatti amma ga'utti yaayi. Summa maxilluhaa ilal beeyti al-atiiqaa suuratul hajri keessa lakkoofsa 33. Akkasanii bakka isatti amma ga'utti yaayi. Bakka isatti amma ga'utti bakka isatti amma ga'utti. Amma muusaree Bakki halaalinnaa isaa silaan haaya amma maaliffaan makka ja'a makkaa osoo hin ta'in. Silaan gartanii ammaan tana mina jennaa mire mina jenna duuba. Haaya mina jenna bakka itti qalamu jira ifaa bilisaan amantaan taa'ee jira. Haaya waminan kulluhaa manharun illee ni jenne bakka rasuulaa san illee ta'uu baatu. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi innichuma ga'uudha je'i yaayi maalikiin kun. Dhiiroo achi ga'uun duraanuu dhoorgame akkamitti wareegummaan kun achi ga'uu danda'e? Maali Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa sulhii Hudaybiyaa maal dalage? Bakkuma sanitti hin qalle. Mahalluma isaaraa saniitu muusaree kanaaf mahillii isaa jedhamaa jenna. Akkasii jenneeti jechuudha. Adillaa kaanirraa kassasna yaayii. Aya. Faman kaana arra maaliif dubbiin arganne ree kana taana. Faman kaana namni ta'e isinirraa namni ta'e isinirraa haala ta'e namni ta'e yaayi. Fayya dhabaa namni ta'e duuba fayya dhabaa namni ta'e fayya dhabaa namni ta'e reefu isaara keessatti illee naqaa jirra akkana aayya. Maradiin kun kullu maa yasduqu alayhi musammal ammanta maradi jenna. Akkasanii namni isin irraa fayyaa dhabaa ta'e isin irraa haala ta'een fayyaa dhabaa namni ta'e yaa'ii. Obbihii takkaa isatti ta'e duuba azaan isatti ta'e wanni azaa nama godhu isatti ta'e yaa'ii. Min ra'sihi jechuun alaa ra'sii guuta mataa isarratti wanni azaa isa godhu isatti tahee duuba yaa'ii amma ni kaana gama biraatiin jechuudha wantoota muharramaata sababa ihraamatiin ta'e keessa waa'ee mataa haddannaa kanaa miti mas mataa haddannaan haraam ta'e kuni Har'a isa kanaaf hayyama godhamaa jira akkam wayii kafala malee fidiyyaa kafala malee. Rakkoo tanaaf hin baana. Haay rakkoo tanaaf jechuudha. Gaariidha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko shaqiiqan itti taateeti. Shaqiiqaa jechuun bowwo'oo jedhan kana kan mataa kana bakka lamatti addaan na baafte jedhan kana. Haaya takka sudaa illee maan ta'an akkasitti jechuudha gaa azaan kun sanillee ni ta'a. Gama duuba jechuudha hadiisatti hogguu deebine gaafa waa'ee sa'asani akkasanii gaafa zinjire irra jira mataa yoo mataa qabaatellee akkanuma yaa'i akkana duuba jechuudha haaya akka kana duuba mee maaltu jira re har'a akkam taha Mee fa halaqu akka fa afxara akka dhiyoonte na hin dhusan hin dhageenye. Hayyee fa halaqahu duuba inni kun haddatee duuba muharramaata kanatti seenee rakkoo tanaaf jecha haddatee mataa isaa yaa'i wanni haddatuuf tahallulaa fi deema namichi kuni hiikkannaaf deemaa mire isaaf hin mijjooyne bar haay akkanaaf deema gaafa amma sa'a sanfaa wayii hiikkannaafuu deema. Hin deemu bar. Haaya muharramata iraama kanatti gale. Haaya fahalaquu haaddate. Fafidyatun faalwaajibu alee fidyatun goona. Takkaa'uu faalee fidyatun goona. Isarratti taadha duuba. Fidyaan isarratti taadha yaa'ee. Fidyaan isarratti taadha. Takkaa'uu sadaqarra kani taate yaa'i. Takkaa'uu sadaqarra tani taate yaa'i. Takkaa'uu sadaqarra tani taate yaa'i. Haaya ammasoo. Nusukin jechuudha takkaa'uu yaa'i. Nusukarraa tani taate jechuudha. Re'ee qalurraa tani taate yaa'i. Kanarraa kani taate jenneeti akkasiin naqna jechuudha. Kana maalirraa arganne yoo jaa inni anzalnaa ilayka dhikra litubayyina linnaasi hin Rasuulli keenya jedha. Kanumaafuu nuuf ibse duuba yaa'i. Soomanni guyyaa meeqa jee? Guyyaa 3 jee. Haaya wanni nyaachisan kunoo suguda 3 jee. Nama meeqafi jee? Nama jahaafi jee. Oggusa meeqa meeqatti jechuudha. Walakkaa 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 nissi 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 jechuudha gaa sugudaa taha akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi haaya ammoo nusukao re'eettii takka jee akkasanitti hime duuba jennaani yaayi ayyoodii ashaatan jeeti hima akkasanitti hime yaayi warri soomanni fi fidyatil azaa keessa asharatu ayyaamin jee Wal ixaatu wal ixaamu jechuun asharatu masaakina kan jiru hadiisa kana faallaa deema moo faallaan deema? Deeme moo hin deemne? Haay akkam ta'uu barbaadetiin moo hawaan deeme dhiiroo? Haaya akkasani dubbiin sirrii miti jennee irra deebifna yaa'i. Akkasii dubbii akkasitti ilaalta yaa'i. إذا أمنتم. فإذا أمنتم isin hogguu nagaa taatan duuba isinii yoo nagaa taatan yoo nagaa taatan maalirraa dhiiroo dhorgamiinsa sanirraa dhorgamiinsi sun dhiiroo aaya dhorgamiinsi suni duuba jeeyyaay kaayyee kan maaliin ta'eyaay takkaa kan xilaatan ta'e jenne takkaa ka fayya dhabaan ta'e jenne fayya dhaballee boodallee odumachi keessa jiru masoo uumama sanii oduu keessatti jiru khusuusallee dubbate akkasani dubbiin yaa'ii. فمن تمتع. Amma inni kun gaariidha. Soomana eessa soomana? Soomana bakka fedhetti soomana. Haaya haaya sadaqaa tan eessatti sadaqaa baasa? Amma yoo bakka itti dhoorgame kana naannoo kana namni miskiinni jiraate yoo irra baasin man ta'u namni maqaamni muslimaa ga'a. Yoo kaanoo bakkuma gartee ganda isaa sanatti deebi'ee yoo baasin man danda'u. Haaya bakki qalmaatis akkasuma. Gaariidha dubbiin akka kanatti seename baayaa'ee haa. فإذا أمنتم. فإذا أمنتم. Isin yooni fi nagaa taatan duuba فمن تمتع. Dhukkuba san irraa xilaata san irraa zogguu nagaa taatan yaay muhaqqaqa godheeti isaa godhee fide فمن تمتع. فمن تمتع. Namni duuba jechuudha gaa qanani'e duuba namni duuba qanani'e qanani'uu fedhe duuba yaayi namni duuba qanani'uu fedhe qanani'e yaayi. بالعمرة. بالعمرة jechuudha jeeyyaay بسبب الفراغ من العمرة سبب عمرة raawwatuuti yaay. إلى الحج. إلى الحج jechuun إلى إحرام بالحج amma hajji hidhatu isatti yaay. Akeekadhume dubbii gadi ilaale. Dubbii gadi ilaali nama amantaa beeku gadi ilaala. Gaamana mutamatti'uman jenne. Oguu nagaa ta'e kana tamattu'a dalage. Tamattu'a jechuun maal jechuudha? Hajjii umraa hidhatanii umraa hidhatanii maal jette? Maal jette? Umraa hidhatanii silaa bakki irraa hidhate meeqaatan dubbatin umraa hidhatanii maal jette? Bar umraa hidhatanii saba maal goota umraa hidhatanii aboon deemti gurba deemichi dhaban hay umraa hidhatanii hin dhufne bara hin dhufne bara umraa hidhatanii dalagaa umraa fixanii eegasii hajji dalaguu moo eh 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 bari irra dhufaan jirtu hin dhiyaattu umraa hidhatanii ashuhura hajjii keessatti akkatti seenta umraa hidhatanii ashuhura hajjii keessatti umraa san dalaganii fixatanii akkasitti booda ashuruma hajjii saniin keessatti hajjii irratti hidhattee dalaguu akka kan ashura hajjiiti yoo qayyadde malee tamattu an jedhamtu akkasana maaliif inni kun tamattu ajaamee gara kanatti maaliif as harkifamee maaliif waa qalama annin beekaa jaa haaya wanni nyaattee foote ganama kana ni beeloyte sanfaa ni beeyte sila haaya akkasani mee taani siifin himaati akka kana laan umraa hidhatanii ashuura hajjii keessatti dalaganii fixatanii achi boodan ashuuruma hajjii san keessatti amatuma saniin keessatti hajjii dalaguudha kanaatu. Tamattu'a jedhama jechuudha. Aaya namni qanani'e bil umrati bisabil iraami bil umrati gaariidha bisabil faraaq min al umrati sababa umra irraa raawwatuuti namni qanani'e ilal hajji ilaa iraami bil hajji hamma hajjii haa hidhatutti maaltu isarratti jira? Akka isaanitti duuba ilaali. Dubbiin dhumatti ilaalamma. Hajii xumuruu wa ilaalama? Hin ilaalamu. Famasteysara min alhadyi. Faalee isarratti tahaadha duuba. Takka falwaajibu alee isarratti waajibni. Wama duuba laafitu isarratti jira. Min alhadyi. Wareeggan irra wama gartee laafitu isarratti jira yaayi. Wareeggan irraa wama laafetu isarratti jira jechuudha. Wareeggan irraa wama laafetu isarratti jira yaayi. Inni laafe kun maal goone reefuun tana re'ee goone. Akkasanii akkasanii dubbiin yaa'ee. Maaliifii akkana ta'e inni tokko jira ammas. Faman tamattaa namni qanani'e duuba bilumrati umraadhaan namni qanani'e umraa hidhatuudhaan namni qanani'e ilal hajji jechuu ila maanaa ma'aati haay ilal mirfaqiin akka jennu sani hajjiidhaan wajjiin hajjiidhaan wajjiin hajjiidhaan wajjiin maaltu argama qiraana gaafa qiraanaa kanaa fi gaafa tamattu'aa kana maaltu jira fama seesana minal hadiyyi jira jechuudha gaafa ifraadaa hoo Homaa irratti hin jirani. Gaafa ifraadaa homaa irratti hin jiran. Gaafa kana duuba haala lamaan kanarratti maaliif isa irratti jiraate dhiiroo? Haaya wanni isa irratti jiraateef haaya gaafa kaan haaya safaruma tokkooni haaya hojii lamaan kana amma beeytii kana alaatti dhufnaa mi nuteen kun safara tokkooni jara lamaan geegesse jechuudha. Safara tokkooni jechuun jara lamaan geegesse yaayi. Gaafa tamattu haasanillee gaafa qiraanallee yaayi. Kanaaf jecha shari'aan islaaminaa keesse safara adda addaan oduu argamsiise yaada jedhamu qabdi yaayi. Faman lam yajid jechuudha jeeyaayi. Namni hin argatin, namni hin argatin, namni hin argatin yaayi. Maali hadiyyi san baana? Namni duuba hadiyyi hin argatin yaayi. Hadiyyi argatuu dhabuuno. Guutumattuugaa hadiyyi duraanis isa wajjin hin jirtu. Ammallee hoo nin bitadhattillee haa. Haaya waan bitatus hin arganne takkaa itti qaaloyte itti qaaloyte hin dandeenye haaya maal ta'uu qabare maal ta'uu qaba haa fasiyaamu salaasati ayyaamin. فصيام 3 أيام. Guyyaawwan 3 soomanuutu isarratti jira. Falwaajibu alee siyaamu salaasati ayyaamin goona. Takkaa fa'alee hoo siyaamu salaasati ayyaamin guyyoowwan 3 soomanuutu isarratti jira. Fil hajji. حج. Zamana hajjii keessatti, zamana hajjii saniin keessatti yaayi, zamana hajjii keessatti, zamana hajjii saniin keessatti yaayi. Gaariidha, zamana hajjii san keessatti jechuudha. Wahiya min indi shuruu'ii fil iraami ilaa yoomin nahri jedhani hamma sanitti bara. Guyyaa naharii kana soomanuu wa jira iida soomanuun haraamii mire haaya zamana ihraama isaa kana keessa fayyadamuu qaba jechuudha. Amma guyyaa tarwiyaa hidhate haaya guyyaa tarwiyaa yoo hidhate filajjiin achirra eegala bara achirra eegala. Yoo duraan gartee miiqaata irraa dhufee jiraate faa malee egaa. Yoo duraan qiraanan kan dhufu taate filajji keessa jira zamani bal'a. Yoo immoo umraa tana dura dalagee eegasii hajjitti kan deemu taate guyyaa tarwiyaa kana hidhatee mire guyyaa tarwiyaa kana soomanuu qaba. Guyyaa tarwiyaatti ka'anuu kame guyyuma arafaa kana dhiiroo hojii kanaa wajjin danda'a. Yoo ka danda'u taate haa soomanuudha. Meeqa argate guu kana? Lama argate guyyaa tokkicha hafe hoo? Ayyaamu tarii keessatti jetti ijoolleen hadiisa. Yoo sadeenuma kana filajji keessa soomanuu baate soo ayyaamu tarii keessatti akka fayyadamu adillaan ni dubbata. Akkana dubbate jechuudha. Duuba hogguu kana sadii isaan guutuu kam ta'a duuba. Gaari gaafa amma guyyaa 2 bicha argatee mire. Haaya tanaafi aboo waa kafaltii tana irra bareeda duuba akka kanatti. Biyyi. Haa ho'itulleedha isaaf alhamaadha. Gaariidha. Akka namni kanumatti gaa oduma tarwiyaan goone haaya akkasitti soomanu san. Egaa filajjii tanaatu hin jirre zarfiin kun haqiiqaa wayii qabaaree kun ala irraa ba'ee baa. Siin rakkoo qabdi. Rakkoo qabdi. Laman ergataa gartee karu aboo waa qaluu tanatti irra bareedata biyyi ho'ituudha. Yoo danda'e yaa danda'u gaa guyyaa lamaan kana haa butatu haa. Haaya bareeda. Gaarii ayyaamu tariiq irraa yoo guutumatti illee soomaniin falyusamna jennee jirraami achi keessa seenata achi keessa waan hafe itti dabalata kan hadiisa matni buluuqa qabaame reekan. Kana wayi haasawtu si ajamsiisa. Haaya. وسبعة. Wasabaatiin ammallee guyyoowwan torbaa soomanuu yaa'ee. إذا رجعتم. Haaya. Gaariidha. Haaya izaa raja'atum. إذا رجعتم. Isin hogguu ni deebitan isin hogguu deebitan yaa'i. Isin hogguu deebitan jechuudha. Garam hogguu deebitan jenna. Eh? Teenye tun amma sabaatiin inni kibda goote moo nasba goote? Qara'a jumhuuru jechuun biqabdii sabaatiin akkana dhugaadha. Shaazzaadha tan asbaa sun. Haaya hogguun fi gartanii ammaan tana deebitan garamitti hogguu deebita? Maal jetta? Gara Makkatti hogguuchi deebi'an baanaasa? Hara gandaamoo? Maaltu jedhe? Hara gandaa taanaan toltee obar. Maatiin si soomasiisa bar. Sirbaatti si dalage. Maaltu jedhe? Wadaajo. Warra Quraanallee Rabbi kana godhe alaama qiyaamaati bartun. Guyyaa sadeen fixe. Guyyaa torban baana kun torba baana sadeen fidne filajjii jennee fidne. Irraa raawwanni isaa. Garaan isa hidhiti malee akara. San filajji jennee fidne. Torban kana baana. Torban kana izaa raja'atum wa sab'atin izaa raja'atum akka kanaa walitti. Torba hogguu hara gandaa deebitan jennamu gara Makkaa asirraa hogguuchi deebitan jenna. Gara gandaan jenne daliila gaa. An daliilan beekaa akkanumatti Rabbi fuudhee as na naqan jechuudha. Maaltu jaa? Maaltu jaan jee? Ka eenyuti asaabichi? Asaabichumallee hin beektu kama tayriitii keessa. Sabaanoo garte wadaa jooja. Abdallaa ibn Umari itti jaanii naan jaasa yaada kee keessa jirraa nuti amantaa kophaa haasofte sabaan godhata kun. Idaa rajaatum isin hogguu deebitan gara biyya keessanii hogguu deebitan jechuudha. Hadiisa Abdallaa ibn Umar Bukhaarii Muslim kan jennu tajdidii keessatti illee jira jennee jira. Haaya. Haaya. تلك Gaariidha isiin sun عشرة كاملة. Isiin tunboo amma waan takkan bira sii kuti amma laali fafidiyatu min saamin aw sadaqatin aw nusukin kajuu kuni ooyin tuni tanwiyyaa moo taqsiimiyyaa dhamu. Shakkiin silaa buqura yoo raawin faa shakki malee jecha rasuulaa keessallee jirtu haa hin jirtu ooyii tana maal goone ijoolleen takyiira gooti takyiiriyyaa jechuun maaltu ayyane Riwaa Abii Daawuddu ayyane mee akkam jettee ayyane Egaa akka itti jettee ayyantu jiraa mire. Ati manaamu manguddoo abbaa wanni itti wajji tokko isa abbaa luccoo fa'aa wajji. Abbaa luccootu banana deebi'ee tobatee jira. Oguu nuti bareechinee waan san irra jennu waa'ee galma isaanii san. Deebi'ee jira bareechee. Ati wayi toobatte illee aboo kamitti takhiira ooyin takhiira jee rasuulli kami fassaren siin jee. Saba kolkoluma akkamtu tafsiira qaraana jennee alama qiyaamati yarwa. Haja qillal ilmu jaamire. In shi'ita jechuudha ijoolleen barreeffattee jirtii mire. Ijoolluma sanitti tokkotti dawwaltee asirratti mee mobaayila kiyya kanarratti naa ergetteetu in shi'itaan laaltu. Ijoollee amma tasi dabarsuu dandeessu jira. Subhaanallah. Yaa wayyaa rabbiin na qaban. Ma'aaya taksii jennee findhe tilka sanin si dammasuu barbaadeen. Haaya namni ammaa kun adoobaadha. Dabbaramaa jedhan kana. Mukaffalii kana. Tilka. Haaya kiyyaan jedhan kun kiyya jedhanii isaa. Kiyyaa dabbaramaadha kun. Haaya. Kun beekamaa bara. Tilka. Tilka. Haaya kiyyaan tokko laal jum'aa dabre sani. Jum'aa dabre dure. Kiyyaan tokko ka maallaqa naan kafalin kutee jennaan kiyyaa san hin beektu jennaan nin beekaa waccuma tana keessa bira dhaqeetiin irraa fudhadha jennaan an akkatti hin gaddeema jira hogguu inni kiyyaa jiru. Boo kiyyummaan kun maqaatu kiyyaadha moo ati eessaa akkana jettan jeen bar afaanuma keenya ka boodaa kanaatu bakka tanaa nu seentee hin beeknu kiyyaa tokko numa jenna jedhe. Tilka asharatun isa sanillee sirra wayya. Tilka asharatun. Tilka isiin suni isiin tun eh? Maa jetta? Maa jetta? Mee naasii manasii wanni sii mee irra dhuftee silaa mee maal jette? Sab'aa san. Haa salaasata ayyaamin fil hajji ka jennu kanaafi wasabatin izaa raja'atum ka jenne kana garte aayya 3 fi 7 3 fi 7 huunoo isiin sun yaa asharatun kaamilatun. Asharatun kaamilatun. Kurnan guutuu taate, kurnan guutuu taate ay, kurnan guutuu taate, kurnan guutuu taate ay, kurnan guutuu taate, kurnan guutuu taate ay. 10 eega jee boodan kaamilaa tana tawkiida godhe. Kurnan guutuu taate, kurnan guutuu taate ay, kurnan guutuu taate, kurnan guutuu taate ay, kurnan guutuu taate jechuu duuba. Aayya amma maal asirraa arganna? Aaya fi sawaabi naan ja'a gaari sawaaba keessatti kurnan guutuu taate lakkoofsumattuu hodhiiru kurnan guutuu taate. Haaya lakkoofsi kun 17 fi 3 jechuun walirratti 10 jechuma hime. Lakkoofsi kun amma gayral macduudiimi. Lakkoofsi gayral macduud walitti dammaruu hogguu fanni hisaaba keessatti walirratti dammaruudhaan oofuun ni dandama jechuu kannee jira. Ka macduudan ta'inoo ka adiliidha suuraan isaa keessatti arganna. Suway walirra kaa'ama. Eh? Eh? Masnaa wa sulaasa wa rubaa'a sanin baa. 18 wayi jetta. Eh? Hin jettu. Maaltu si dhoorge? Adillaadha. Adillaan sun matni bulooqa keessallee ni jira. Haaya. Xiqqishan sitti himaa ba. Gurguddaa keessatti sitti asii dubbiin akka kana. Amma tilka asharatun kaamilaa jechuun kun gaariidha. Gaariidha ka kanaa maalifi asharaan tuni saba'aan tuni salaasatu ayyaamin irraa bakka buute jechuu badal isiiti jechuu akka namni hin seeneef jecha lakkoofsa kana walirra dammaree nu garsiise jedhani kanaaf walirra dammaree nu garsiise jechuu Allah subhaanahu wa ta'ala bifa kanaan akkatti ilaalte jechuudha akka kana goota maal jedhanii isii tan fadlakaa jedhanii fadlakaa takka dhageessee ati wanni balaagaa tana keessa fadlakaa jedhanii fadlakaan tun fadlakaa tami fadlakaan tun wal dhabdi amma fadlakatul hisaab jenne amma isii tan fadlakaa hisaabati jenneen amma isii tan fadlakaa hisaaba maali fadlakaa jechuun fadlakaa maal ani har'uma dhaga'ee wani jette irratti gogo ati har'uma dhageessee hoo eh? Ee jii kana irra wayya afaan beektu bar jaahilaami ee tuba ji ee jenna siif hin hima akkin jee haaya hogguu kana haaya mujmalumaa fussila jedhani hogguu takka Haaya lakkoofsa 3 jennee kophaa dubbannee jirraa mire? Lakkoofsa 7 kophaa dubbannee jirraa mire? Kana fiinee walirratti dammarree mujmala goonee hogguu sitti kenninu khulaasaa isaa. Hazrakaa jedhanii hazrakaa isaa biyya. Aayya bareeda yoo hisaaban ta'inis fazlakaa biraa jedhama. Lima aayyee oggoo hisaaban ta'inis kanuma bichaan jennu bara. Zaalika wujuubni hadyiitii fi hogguu gartanii hadyiin dhabame. Haayya soomana guyyaa 10 kana. Haayya suniyaa. Liman lam yakun. Akkana goona duuba. Akkana goona. Akkana goona. Moo zaalika tamattu'ummaan sunuu jenna moo dhiiroo? Haay wujuuba hadyiitii fi kasiyaamaa kana goona moo tamattu'a goona? Eh? Haaya jarri lamaan wal seennaan waan kanaa kuffisuuf deemanii akeekadha. Adillummaan kun kufuuf deema. Warri Makkaa keessaa baasuuf deeminaa misila. Warri Makkaa akkam baane ummata wajjin akka raawwatan jechuuf deeman na bara karaa. Dubbiin hamtuun abba lafaa kan. Qaala muqayyidu afallaahu lahu aqrabul aqwaali aqrabu aqwaali ahli ilmi indi lissawaabi fi hadhihi almasala anna ahla makkata lam yatamatta'u أو يقرنوا وعليهم يجوا لقى هدي لأن قوله تعالى فمن تمتع بالعمرة إلى الحج الآية عام بلفظه في جميع الناس من أهل مكة وغيرهم ولا يجوز تخصيص هذا العموم إلا بمخصص يجب الرجوع إليه وتخصيصه بقوله ذلك لمن لم يكن أهل حاضر المسجد الحرام لا يوجب الرجوع إليه لاحتمال رجوع الإشارة إلى الهدي والصوم وإلى التمتع ومنشأ الخلاف فيها أهل مكة هل لم تمتون أو قرى أو لا هاي هو اختلاف قار علماء هاي في مرجع الإشارة في مرجع إشارة قيل يجو إلى الهدي والصوم بقرينته هاي قرب بقرينة قربه أو التمتع بقرينة إدخال اللام تلك يجوزنغا لأن اللام تستعمل فيما آية لنا لا فيما علينا أما له وبالإشارة والإشارة بالإشارة البعيدة بالإشارة البعيدة هاي akka kana duuba amantarraay waadii isaa quraana waa dalagani laali zaalika wujuubul hadyi wasoomin sun takkaw zaalika tamattu'ni suni haa eenyufi liman lam yakun naman tahiniifi yaa warri isaa naman tahiniifi حاضر المسجد الحرام ياي دير مسجد الحرام نامنتيني في دافا قري حاضر المسجد الحرام بira مسجد الحرام نامنتيني في يجور دوبا أكا خانة دوبا آية أكا خانة سلاني تمتعا warri Makkaan godhuu jechuudha takkaa dibya takkaa warri Makkaa yoo godhellee waaya hadiyin kun irratti wajjabuu yaada jedhamu taraa takka. Wattaqullaha hasunni gaa'ii eega ihtimaalli kanaa itti seene saqaxal أن الأدلة إذا تطرق في الاحتمال سقط الاحتجاج بها دامي أكثر دفع يجو آية واتقوا الله الله صدادا دوبا isaanillee hogguu godhan kafaluudha qaban jennee murteessu jirra amma wattaqullaa Allah sodaadha waan inni itti isin ajajee fi waan inni irraa isin dhorge keessatti jechuudha takka ofii maa furida aleekum waan isin irratti fardii godhameen keessatti yaayi haaya fi haazii akaami akaamulee tanaan keessatti yaayi takka walal umuumi jeeyyi akka duraa san taayaayi haa واعلموا بيخا دوبا أن الله الله دوبا آي شديد العقاب يجودا جباتا قطاطتي بيخا من دوسية المشبيخ جن ساني جباتا قطاطتي بيخا ياي قطاني سا جباتا بيخا جباتا قطاطتي بيخا ياي هايا هايا الحج الحج maal goone amma dhiyoon tana maal goone shahru ramadaana zarfa zamanii mubtadaa goone seenne har'a immoo. Khabara ta'uu deema. Khabara maalitti ta'uu deema? Khabara ismal ma'anaa ta'uu deema. Haaya, hogguu kanaa kana tasriifaa keessatti, kitaabotii gurguddaa keessatti maaltu jira? Wanti suni, haaya, hajjiin kun silaan, haaya, wantoota ashuurul ma'luumaatii kana keessatti irra hedduu yeroo guyyawwan isii fi halkawwan isii kana keessatti kan dalagamu tahaa, takkaa gartee guutuu keessatti kan dalagaan isaa hin dhumne ta'a, gukkasiisanii khabara tahaa jechuu jira duuba. Haaya, uummanni gurguddaan seenee wanti sunis waan fudhatama qabuu miti. Amma hajjiin kun yeroo gabaabaa hojjetama malee waa baatii tana guutuu keessa isuma dhiibda. Way dhiibda. Hanguma xiqqaatti dhumaami. Amma guyyaa tarwiyaa hogguu gartee ammaan tana hidhatte. Haaya, gaariidha jechuudha guyyaan kun. Haaya, katti aanu guyyaa arafaatii mire, katti aanu hoo guyyaa iidatii mi, guyyuma iidaa kana keessa findhaa mire wanni gartee hiikkanne. Haaya, jamaraata immoo haa daddarbannu malee hiikkannaan argamtee jirti jechuudha, akkuma nama warra asii kanatti deebinee jirre jechuudha. Kaaba ijoollee kaachi deema ijoollee sanii kay. Akkasani duuba. Kanaafu wanni isaan je'an sun diigame moo hin diigamne? Rabbiin kabara godhe moo hin goone? Gartuu ati. Alhajju gaariin waqtiin ihraama hajjiidha. Takkaa'oo yeroon hajjii hidhatanii dalagan yaa'ii. Ashhurun ma'luumaatun. Baatolee beekamtuu taate, baatolee beekamtuu taate yaa'i. Shawwaal takka gaa. Hadiisa keessa seenta. Zulijjaa 2. Zulijjarraa guyyaa 10. Guyyaa 10 guyyaa iidaanii dhumattii bara. Akkasanii dubbiin duuba jamaraa san malee homaan jiranii. Tana qabaasaniitu jechuu reekkannaa keessa jira. Dubbiin akka kan fayizaa qadeeytum manaasikakum ja'a. Fazkurullaha inda almashari alharaami gana fi nagaayi. Dubbiin takkanaati duuba akkasanii dubbiin kakkanaati yaay. Kalees yasaluunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajji hin jenne, taajjii sun tami. Ka amma irra jirru tana. Tan amma irra jirru tana yaayi. Akkasani dubbiin haa. Baatolee beekamtuu taate duuba faman farada. Faman farada jechuun namni fardii godhe jechuun fihinna. Baatolee tanaan keessatti namni fardii godhe duuba. Hajjii namni fardii godhe, hajjii namni fardii godhe jechuun kan keessatti hidhate, hidhannaan fardii godhe duuba, kan keessatti hidhate duuba. Hidhannaan duuba jechuudha fardii godhee jira yaa'ee. Haya. Aslu fardi silaa luqatan alhazzu walqaxu jedhani. Akkasani duuba jechuudha. Furdatul qofsi fi wannaari wal jabali yaa'e. Furdaa jabala akka ijoolleen jettu sani yaa'e. Amma duuba keessatti hidhatuu sani. Akka waan takka keessatti muranii sani. Haya, mureen seen yeroo gusan. Ifirratti fardii godhe ilzaaman goone akkasani dubbiin yaa'ee. Falaa rafasa jechuudha, rafasni hin taane rafasni jechuudha. Hedduun siyaasee miidhoon tana hiikaa meeqan kenne? Taakka, lama, sadiin kenne, afuriin godhe. Har'a ammoo maalin seena? Amma gabaabduman seena har'a. Hayyee, falaa rafasa jennaani jimaa'ii godhuun hin taane duuba, keessatti jimaa'ii godhuun hin taane yaa'ii. Hin jiru, hin jiru, hin jiru, hin jiru, hin jiru. Walaa fusuuqa jennaani shari'arraa bahuulleen duuba gaariidha hin taane, hin jiru, hin jiru yaa'ii. Walaa jidaala, walaa jidaala jechuudha, falmalleen hin taane, falmalleen hin taane yaa'ii, falmumalleen hin taane jechuudha. Haaya, falmumalleen hin taane jechuudha, falmumalleen hin taane, falmalleen hin taane yaa'ii. Keessatti nafyeen kun duuba gara nahitti deema jedha jira yaa'ii, akkasanitti jechuudha. Akka kana ta'a. Ofisqan uhila ligayrillahi bii jenne san, bisa lismul fusuuqullee jenne, sibaabul muslim fusuuqullee jenne, waqitaalu kufrun jenne. Ayyee, shari'arraa allaha islaaminarraa shari'arraa bahuun hin taane duuba. Eenyummaa maduun hin taane takka walaa jidaala falmilleen hin taane, falmilleen hin taane, hin falminaa yaa'i fil hajji. Zamana hajjii keessatti, zamana hajjii saniin keessatti yaa'i akkasii jabaadhaa, jabaadhaa yaa'i akka kana. Duuba amma keenya kuni maal? Amma fi mahalli nasmi manii ala fatii kanarra jira, warri garii karafa'u jira ba akkasii dubbiin kakkan. ومعنى النفي لهذه الأمور النهي عنها jaa jiran hin taane jechuuma kanaa gonkumaa dalagaan qabudha haya. وما تفعلوا. Akkasani dubbiin laal. Amma namuma si kaddamulleen, namuma gartee waa gartee haaya kirallee gaa makiinumallee taate ta kireeffattillee taate, haaya warra Arabaa sanillee hogguu makiinaa isaanii korteellee waama isaan jedhan itti firra achi kennitan jedhan bar. Waan san beekanii tam ol kaasanii nama gaafatan jedhan ifumarra itti kennan. Haya, hogguu waa akaamu tokkollee namaa wajjin dubbattan, yoo dubbiin gara falmaadhaa deebi, yoo waliin galiin awwalumaa ittuma dhiifta. Teete. وما تفعلوا. Achirraa haa baatu, achirraa hogguu baate barbaaddee ficciisifta, achirraa baatu. وما تفعلوا. وما تفعلوا. وما تفعلوا wanni isin dalaydan duuba خير. Gaarirraa wanni isin dalaydan yaay, wanni isin dalaydan sun gaarirraa haala ta'een duuba يعلمه الله. Sharrii kan hin ta'in baana yaayi, Allaha isani beeka, Allah isani beeka yaayi, Allah isani beeka jechuun akkana jechuun beekati galata irratti isinii galche jechuudha, mindaatti ergattan jechuudha akkasani. وتزودوا. تزودوا. Sinqeeffadhaa, sinqeeffadhaa yaayi. إن خير الزاد. Irra caalan sinqiidha duuba. التقوى. التقوى jechuudha duuba, Rabbi sodaatuudha yaayi, Rabbi sodaatuudha, Rabbi sodaatuudha yaayi, Rabbi sodaatuudha, Rabbi sodaatuudha yaayi. خير الدارين kun ga Rabbi sodaatuudha, Rabbi sodaatuudha yaayi akkana goona. Hadiisa tokkotu ammoo tafsiirri dhufe jedhani. Haaya, hadiisni waan takka danquu danda'a akkasani dubbiin jeeyaayi. Meekam godhe hadiisichi suni? Hayyee, واتقوا وتزودوا sinqeeffadhaa duuba, hogguu gara hajjii deemtan duuba sinqeeffadhaa deema. توكلت ma abbaan na qabe jettanii fayyaa nagaya asiin deeminaa yaayi. Irra caalan sinqiidhaa duuba waa namarraa ifiin eeydayaayi akka naman kadhan achitti dhaqiitti xuluq nama godhe. Wanni niidhaa tokkollee waan nyaadhe waan daabbubbatan arganne maabbaan na qabeetiin deeme naannoo sanitti hin dhaamin jaa jira. Biyyi biyya kadhaatii miti nuti. Haa danda'e dhaqan jenne guduraatu wattaquuni maa deemte ati duraanuu rabbi si hin deemin jeen jiru. Haa. Aya. Gaar إخبار بأن خير الزاد اتقاء المنهيات kan jiru taraa takka ka duraaga. واتقون. واتقون. Anuma sodaadha, anuma sodaadha. واتقون jechuu asliin isaati يا أولي الألباب. أولي الألباب. Jammu lubbiin ka jennu qaala yaa saahibban aqlawwani, yaa saahibban aqlawwani, warreen aqlii kaamiltoota qabu, warreen aqlii saliima qabu ta dhukkuba hin qabne duuba callaasan baanna duuba yaa'ee. ليس عليكم. Isin irratti hin taane. جناح. Dilee waa isin irratti hin taane duuba. أن تبتغوا. Diliin kun maaliif ma'anaa jallinaati waamamaa dhiyoon tanan hin dabarse? Akkasanii namicha dilitti seene kana diliin irraa argamte kanaatu haqarraa jallate jenneeti jirra yaayi. ليس عليكم isin irratti hin taane, جناح diliin isin irratti hin taane maal keessatti? تبتغوا. Akkana goona kanaatu kabara duuba أن تبتغوا isin barbaaddatu keessatti yaayi فضلا. فضلا. Rizqii takka duuba tola oolinsa jechuun kun rizqii barbaaddatu keessatti duuba. من ربكم. Rizqiin suni Rabbii keessan irraa tani taate barbaaddatu keessatti yaayi, rizqiin suni Rabbii keessan irraa taate barbaaddatu keessatti dilee waa isin irratti hin taane, jallinni waa isin irratti hin taane saniin keessatti yaayi. Akka jechuun maal jechuudha? Hajjiidhafi baate, hajjiidhafi baate, hajjiidhafi deemte, hajjiidhafi deemte, masuunni kee guddaayyoo. Hajjii kana, masiinni kee guddaan hajjii kana duuba, masuunni kee guddaan hajjii kana, akkasumaan kurfooteeti maallaqa wayyeeffattee deemte yaayi. Bakkoolee hajjii kanaa walitti qabaman duuba, achitti waan tokko tokko bibbittee tartiibuma goggootee. Akka goote gootee biyyaan wal barte fakkaata. Hogguma san aloo jettee jechuudha. Warreen duuba goraa goota Arabaa yaa'i. Hoggan makiinaa qabattee sitti dhufte duuba waan bibbittee achi bakka nuti duuba jechuudha gallu san gaa. Waay qal'aa keenya san garte. Haaya achitti nu galchaadha bakka kanaa nama kanarraa jechuudha wanni sanirraa fuudhi jette. Yoo kana gootanii akkas gootan haaya jechuudha. Rakkoon fiduudha. Akka kaan. Mee muktara sara nawaawii warri qara'e harka baasa. Ni qaba gaa'e. Zarfii duuba qaraate. Isaa si qara'e. Yoo inni si qara'e isa gaafanna. Akkasani maal jedhama jenne magaalotiin sun Zulmajaaz fa'a oofi gaa si jammare safuu ummatumaa qabu man sadaqaa taatu lafarraa duguudan haa Aya. Maal jenne eh? Maal jenne? Ukaaza of takkittuma hojiin maani tokkumatti waan guunne atis gaa sadii bar tafaan kaattee ilaalta aduu harkatti dhufti akkatti hin dhufti akkatti hin dhufti qara'uun deemti abbaa waa qaraa jedhanii haa. Aayya bareedaa. Haruma takkitti darbuun bareeda. Itti da'uun bagaari. Ha userra hama darbee irra wayya. Namuu wama qabu osoo darbe barguutamte. Waan qabuutu hin jirre gamoo hin jirani. Haaya inni darbi immoo takkitti itti da'e qarshii takka. Fayizaa afattu alama taatu jee. Haaya. فإذا أفضتم Isin duuba jechuudha hogguuni fi dachaatan. من عرفات Isin hogguu dachaatan jechuudha duuba. Isin hogguu dachaatan, isin hogguu dachaatan yaa. Isin hogguu dachaatan, isin hogguu dachaatan. Asliin ifaadaadhaa maal jennee haasofti ijoollee? Silaani ta'addii kennitiimi. Addaf'u biquwwaa jenna. Haaya akkuma fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi hajji jum'aa keessatti jennu san. Isin hogguu dacha silaa lubbuu teessan hogguu deebiftan jechuudha. Akka bishaanummaan tokko hogguu burqiinsa eegame addafu biquwwaa jennu san garte. Akka sanii duuba. Isin hogguu ni lubbuu keessan dachaaftan jechuun maarii. Hogguuni fi dachaatan, hogguuni fi dachaatan mubaalaguma goone, hogguu dachatan, hogguu dachaatan yaa'ee. من عرفات Min arafaatin jechuudha jee yaa'ee. Ardul arafaata irraa hogguu dachaatan jechuudha. Ardul arafaatii kanarraa hogguu dachaatan yaa'ee. Ardul arafaa amma kasruma goone jechuu waan kana. Silaan ta'a addii dhaaban asilitti. Ayi ardul arafaatirraa isin hogguu dachaatan yaa'e. Hogguu lubbuu keessan dachaaftan jechuun kuni. Faturika zikrul maf'uuli kama turika fi qawlihim dafa'uu min mawdii kaza akkuma jechuun sun hafe. Ayi hogguu dachaatan jechuu hogguu dachaatanii arafaawwan irraa hogguu dachaatan yaa'e. فاذكروا الله Arafaawwan irra jam'u arafaatiin jenna. Akka jam'u arifin jaa warri jam'u arafatiin arafaa arafaawwan irraa hogguu dachaatanii arafaawwan irraa hogguu dachaatan jeeyya arafaawwan irraa hogguu dachaatan yaa'e ni nawwane ni nawwamne jechuudha maaliif illaa takka gaari diliit irraa godhe duuba akkas irraa godheeti dalagee bar alamiyyummaa tana dhahee irraa wal qixxeessa duuba gaariidha akkasani akkasitti deebisa haaya takka alamiyyummaa fi ta'aniisa kaje'u sani takka irraa dhawa arafawwan irraa hogguu dachaa tayyaa'ee amma arafaan tun takkittidha maaliif jamma'amte yoo jee. Makaana adda addaa niman qabdu amma waccuun tunu. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Arafawwan irraa hogguu dachaa tayyaa'ee. فاذكروا الله. Ardal Arafaa ooltanii dhaabbattanii ilaa hamma aduun seentutti achitti turtanii yogguu achirraa dachaatan gara Muzdalifaadhaa. فاذكروا الله. Haaya, Muzdalifaa dhuftanii duuba magriiba fi ishaa'ii achis naa salaatayya. Achitti salaanni ga'e jechuudha hin iyyinaa gaa wanni iyyitaniif hin jirtu. Namirratti salaanni ga'eetu hunoo laga Arafaa san seenanii mi rasuulli faa eegumatu jallatte. Hogguuchi dhaqan maaltu jira? Gorsuma seeneessa. Ajaa'ibuma rabbii salaanni kute hin jettu gaasaaba. Akka amantaa namni hojii qabaami. Rabbi hojii qabaama. Haayya. Akkasitti egaa dubbiin akkasitti deemtee mire, fazkurullaha allaa zakkaraadha jechuun kun laal ardal arafaa Muzdalifaa kana bulaadha, achitti magriiba ishaa'ii salaatanii jam'ii gootanii bultanii ganama subiin jechuudha haatanii subiin sun awwaalaan salaatamuu qaba, achi boodan masharal haraam dhaabbattan duuba. Fazkurullah Allah zakkaraa duuba. عند المشعر الحرام. Bakka duuba masharul haraam jedhamu isaani gaararraa booda jechuudha. Kani duuba jechuudha jeeyyaay. Aaya Muzdalifaa san keessatti harraa boodaa jedhanii jira. Haaya, duuba indal masharii haraam bakka masharii mash'arii kabajamaa ta'etti jechuudha. Mallattoo diinii islaamtu achitti mul'ata jaa jiranii bakka sanitti Allah zakkaraa yaa'ee. Haaya, ganamaan kaatee zakkarta duuba. Ganamaan kaate subii yeroodhaan salaatte sunnalleen salaatan jedhani. Azaana hogguurra dhaaban guyyaa Arafaattis akkanuma. Qad qaamati salaa, qad qaamati salaa, Allahu akbar, Allahu akbar, saw saw saw, Allahu akbar. Hojiif deemaa nama hojiitiif ergante keenya qofa. Akkasan. Amma asittis gaa haaya hojii tanaaf qophaa'uudhaaf jecha zikrii kanaaf gaa. Kanaaf awwalaan salaatte awwalaan dhoytee salaatte. واذكروه. Waskuruuhu duuba Allah zakkaraa duuba. كما هداكم. Kamaa hadaakum jechuudha. Akka dhiyoon tana dabarsine san ta'a. Kabatiin ta'liiliyyuma ta'a. Li'ajli hidaatii iyyaakum jechu. Allah isin qaceelchuudhaaf jecha Allah zakkaraadha. Haay, Allah isin qaceelchuudhaaf jecha Allah zakkaraadha. Akkasani haa. وإن كنتم. Sha'anii haali haaluma isin taatanii yaay. Aboo walitti hin qabamne. Sha'anii haali haaluma isin taataniin duuba yaa'ee. من قبله. Allah isin qajeelchuu saniin duratti duuba. من الضالين. لمن الضالين warreen jallate irraa haaluma taatanitti yaa'i. Warreen jallate irraa haaluma taatanitti jechuudha duuba. Haaya, Allah isin qajeelchuun duratti. Akkasani duuba yaa'ee. ثم أفيضوا. Haaya, summa afiiduu, summa afiiduu eeganaa duuba dachaa duuba. من حيث أفاض الناس. Amma eenyuun jedha jetti asirratti? Qureeshota jetteeti hadiisni rasuulli fassare. Eeganaa dachaa yaa isin Qureessin. Isin hin baanaa duuba nama biraan baanuu duuba yaay. Xumsi warreen jedhamu kana haaya waman daana diinahum illee goona. Ammallee nama gartanii haaya dubarran isaanii ta kennan sun illee dhalte jenne. Haaya, humsoota jedhaniini. Eeganaa isin Qureeshonni duuba dachaa duuba yaa'ee. من حيث أفاض الناس. Bakka namni dacha'ee dachaa duuba. Bakka namni dacha'ee dachaa, bakka namni dacha'ee dachaa. Bakkuma namni dacha'e garte. Bakka namni irraa dacha'u jiraami. Bakka namni dhaabbatee irraa dacha'u hin jiru. Eessa isin? Arafaadha. Achirraa dachaa malee lakki haramarraan baanu nuti warra haramaati. Asuma Muzdalifaa dhaabbanna malee jettanii asittiin didinaa. Wanni akkasiin dalaydu duuba. واستغفروه. واستغفروا الله. واستغفروا الله الله araarama kadhadha. Allah duuba araarama kadhadhaa yaa'ee. إن الله Inna Allah yaa'ee. غفور Hedduu araaramaadha duuba. Hedduu rahmata godhaadha duuba yaa'ee. فإذا قضيتم Faayidaa qadaytum isin hogguun fi fixattan jechuudha. مناسككم Isin hogguu fixattan duuba hogguu isin fixattan dalaydanii hogguu irraa raawwattan manaasikakum مناسككم dalagawwan hajjawwan keessanii hogguun fi dalaydanii irraa raawwattan. Khuzuu anni manaasikakum rasuulli juusani. Haaya. فاذكروا الله Fazkurullah Allah zakkaraa duuba. ذكركم Ka zikrikum jechuudha akka zakkaruu keessanitti duuba. آباءكم Abbootii keessan akka zakkaruu keessanitti akkuma abbootii keessan zakkaruu keessanitti yaa'i. Akkuma abbootii keessan zakkaruu keessanitti yaa'i. O ashadda zikraa. وأشد ذكرا O zikran ashadda jenna. Takka o zikrii irra jabaa ta'e. Takka o zikrii irra jabaa ta'e yaa'i. Akka zakkaruu keessanitti. Takka o gartee zikran ashadda o zikran ashadda. Takka o zikrii irra jabaa ta'e akka zakkaruu keessanitti jechuudha. Ka zikrikum jechuu kanarratti axxafa. Takka o zikrii irra jabaa ta'e akka zakkaruu keessanitti jechuudha duuba. Akkasanii takka ka zikrikum takka o abaakum kanarratti yaa'i. Ayyee zikrii irra jabaa ta'e duuba. Takka o zakkaraa Allaha. Zikran gama zikriitii karra jabaa ta'e zakkaraa yaa'ee. Maaltu jira laal amma guyyaa iidaa hogguu jamraa qabaa darbate jarri kun jarra kaafiraa kanan baana. Hogguu darbatan haaya ashaddaan kun takkaa'uu maal irratti axxafama jenne ka zikrii kum irratti axxafama takka abaa kum jechuu kana irratti axxafama. Haaya akkasi seenama haaya duuba akkasi seenama akkasitti jechuu bifa sanii jechuudha Allah kana zakkaraa jechuudha achitti aayya walitti dhaaddataniiti dhiichisan jedhanii takka argeesse buluqeyroo jedhanii akka Oromoo kanatti dachii dhiitan duuba Oromoo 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 Araba Araba bar wanni ije lammii tana akkatti tuqee namuu laal xannaq jedhu akka sanitti takka sanirra jabdu rabbii keessanii beeka akkasi naa dhiichisaa odin jechuun zikriin kiyya akkatti heddummaatu qaba na faarsuun na dubbatuun gaafasuu xannaq hin jenne tiyya tana laafte si warra amane amma dhugan isinitti hima waan duraa san huccuu isinirraa ol qabeetiin isinitti hima ta'u famin annaasi namarraa ni jira yaa'ii man yaquulu nama juutu jira duuba yaa rabbii keenya yaa'ii nu kenni namarra juutu jira duuba addunyaa keessatti nu kenni warra juutu jira addunyaa keessatti nu kenni warra juutu jira warra addunuma bichaa kadhatu jira jechuudha amileen isaanii addunyaa bichaa kataatu wamaa lahum haala isaaf hin ta'iniin duuba akhiraa keessatti haala isaaf hin ta'iniin yaa'i qoonni tokkolleen haala isaaf hin ta'iniin yaa'i kalaa jechuun nasiib jechuudha nasiib jechuun haddi jechuudha haaya walitti tokko hikkadhu labzumaa wal dhaba malee haa ومنهم isaan irraa ni jira yaa'i Roobaan jiru roobni duumessa guuru firma rooba. Ajaa'iba rabbi. Maal jira wanni araabii kana? Duuba inni kalama araabii maa jedha? Sheeni kana jedha? Waloo sabaruu je'een yaa. Sabaruu je'een. Sabaraa ka jette hin dhageenye ati wanni warra jimma. Sabaruu hatta takhruja ilee laa kaana khayran lahum jedha. Akkasanii bara. Achii nama ajajanii takka dhageesse. Haya haya. Yaa ta'u jenneetti.